Ashama akkam jirtu? Barnoota keenya har'aa keessatti akkaataa itti nagaa wal gaafatan afaan Oromootiin ilaalla. Nagaa wal gaafachuu. Nagaa nagaa wal gaafachuu. Greeting ሰላምታ መባባል ማለት ነው በአማርኛ። Nagaa yeroo wal gaafannu afaan Oromootiin jalqaba maal jenneetiin jalqabna? Akkam jennee jalqabna jechuudha. Akkam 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 jirta, akkam jirtu. Isaan kana sadanutti fayyadamnee nagaa jechuun jalqabna hin dandeenya. Akkam kan jennu general jechuudha. What it mean akkam at any time, at anywhere you we can say akkam for greeting. Akkam jirta, the same with akkam. Akkam jirtu, this is different. Akkam, what it mean, how are you? How are you? How are you? This one is singular. Akkam jirta? Akkam jirta is the same with akkam. How are you? How are you? We say how are you? This also singular. Akkam jirta? This we use for both gender, male and the female. Akkam jirta? Here akkam jirtu. Akkam jirtu is we use for two purpose. One for plural and the second one for respect. This one for plural and for respect we use it. Respect elders, we use it. What it mean in English? How are you? We use for all this greeting in English. There's some statement. How are you? How are you? How are you? This one we can say at any time, at anywhere, depending on time greeting. Ganama ganama akkamittiin nagaa namoota gaafachuu akka dandeenyu, ganama, morning, morning time, how we say greet with peoples. Ganama maal jennaa? Akkam akkam bulte? Akkam bulte we use for both gender, for men and female, for singular. That mean good morning, good morning, good morning. Also we can use akkam akkam bultan. Akkam bultan we use for plural, two and more than two, and respect elders or people, for respect. So we say akkam bulte for both gender, singular, and akkam bultan for plural and respect. It mean good morning. Good morning. English is very easy. All say the same statement: good morning, good afternoon, good evening. It is not depend on singular and the plural most of the time. It use the same verb. This one is ganama or morning time. We can use Waaree booda. Waaree booda mean good afternoon. We use this different color. Afternoon. Afternoon. Afternoon also we can say this one akkam. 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 Here, sorry. Akkam ooltan, oolte. Akkam oolte, this one we use for both gender, male and the female. Akkam oolte to mean this one for singular, good afternoon. Good afternoon. Akkam ooltan. Ooltan for plural and respect. Respect. Good afternoon. We use good afternoon this one also. This here singular. This plural and respect. What means this by Amharic? እንዴት በኦሮምኛ ሰላምታ መስጣትና ሰላምታ መቀበል እንደምንችል ነው ዛሬ የምናየው። ሰላም እንዴት ማለት እንደምንችል ነው። Akkam ማለት እንዴት ነው ማለት ነው። How are you ማለት ነው። Akkam jirta ማለት እንዴት ነሽ ወይ እንዴት ነህ ማለት ነው። ይሄ በአማርኛ ጾታ ይለያል ማለት ነው። በኦሮምኛ እና በእንግሊዝኛ ጾታ አይለይም። አንድ verb ነው የሚጠቀሙ ማለት ነው። Akkam jirtu ማለት በኦሮምኛ akkam jirtu ይሄኛው የሚያሳየው አንድ ብዛትን ያሳያል። ሁለተኛ ደግሞ አክብሮትን ያሳያል ማለት ነው። Akkam jirtu የሚለው ብዛትና አክብሮትን የሚያሳየው። Akkam jirtu የሚለው ትርጉሙ እንዴት ናችሁ ማለት ነው። ሁለተኛ ደግሞ እንዴት ነው እንዴት ኖት ማለት ነው። ይሄኛው anytime የትም ቦታ በሰዓት ሳይገደብ ሰውን ሰላምታ ማለት የምንችለው ነገር ነው። ሰዓት ላይ ደግሞ ጠዋት እንዴት ነው ሰላምታ ማለት የምንችለው በኦሮምኛ? Ganama ማለት ጠዋት ማለት ነው። ጠዋት ከእንቅልፋችን እንደተነሳን ሰው ሰላምታ የምንለው akkam bulte፣ እንዴት እንዳደረ ነው የምንጠይቀው። Akkam bulte ማለት እንዴት አደርክ ወይም እንዴት አደርሽ ማለት ነው። ይሄ በኦሮምኛ ለሁለቱ ጾታ የምንጠቀመው ማለት ነው። ጾታ አይለይም። በእንግሊዝኛም ጾታ ስለማይለይ ነው። Akkam bultan የሚለው ይሄኛው አንድ ብዙ ሰው ሰላምታ ስንለው ነው። ሁለተኛ ደግሞ አንድ ሰው ሆኖ ለአክብሮት የምንጠቀመው ነገር ነው። Akkam bultan ማለት እንዴት አደራችሁ ማለት ነው። ለአንድ ሰው ስንጠቀም ደግሞ እንዴት አደሩ የሚለው ትርጉም ነው ያለው ማለት ነው። እዚህ ጋር ይሄኛው for plural የምንጠቀመው good morning የምንለው ይሄኛው ለ plural ነው የምንጠቀመው ማለት ነው። ይሄ waaree booda ማለት ከጠዋት ከሰዓት ማለት ነው። ከሰዓት good afternoon፣ afternoon የምንለው ከሰዓት። ከሰዓትም ምን ብለን ነው ሰውን ሰላምታ የምንለው? እንዴት እንደዋለ ስንጠይቅ akkam oolte የምንለው። Akkam oolte ማለት እንዴት ዋልክ ማለት ነው። እቺ ለሁለቱ ስለምንጠቀም ለወንድም ለሴትም እንዴት ዋልሽ ብለን እንጠቀም እንችላለን ማለት ነው በአማርኛ። ቀጥሎ ያለው akkam ooltan ነው። Akkam ooltan ማለት እንዴት ዋላችሁ፣ እንዴት ዋሉ ብለን መተርጎም እንችላለን ማለት ነው።